Baasan. Ibidda gandaan fidan. Uchumaan uchuma irbanii ibidda baasan. Eega ibidda baasaniin dubatti re'ee fidan. Re'ee fidanii re'ee boora. Re'ee boora fidanii, korma fidanii achitti qalan. Wayta qalan dhiiga fuudhanii dhiiga kana dura odaa diban. Odaa nuu dhagayi jedhan. Horiillee yoo qalan sharxi jira. Sharxi jiru kun maali? Gaba gabaa jedhan. Gadaan sii dhagayi gabaa, gadamoojjii sii dhagayi gabaa, kana irraa deeman. Ani hedduu keessa wanni fokkataa hedduu jira, waan irra deemanii dubbatan hedduu jira. Kanaafuu gadaan sii dhagahiin maali? Shirki. Gadamoojjii sii dhagahiin shirki. Odaan sii dhagahiin shirki. Ammaan tanaa kunoo wayta ayyaana kabajan "Yaa odaa nabee nuu tumsi, nuu tumsi, yaa odaa roobaa nuu tumsi, nuu tumsi" jedhanii sirbanii. Odaan roobaa maal inni ka tumsuuf waan jedhutu gaafi warra nama islaamaatii dubbataa jiran. Nama islaamaa irraa dubbataa jira. Ati "Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah" jettee kaateet eeganaa achi gara galtee "Odaa nabee nuu tumsi, nuu tumsi" warra jedhu, "Odaa roobaa nuu tumsi, nuu tumsi" warra jedhu, tawhida diiyde, islaamummaa diiydeet maal achii goota nama islaamaa jechuu barbaadeeti. Kanaafuu achiin dubatti maal godhanii? Horii qalan kana, re'ee boora qalan tana, dhiiga odaa muka hidda isaa dibanii, dhadhaallee fidanii dibanii, ibidda kanallee achiin bobeessanii, ibidda uchumaan bahe kana eeganaa meexicha jedhanii, mooraa meexicha jedhanii moora baasanii, moora kana abbaa gada'aatitti mormatti hidhan. Gonfa re'ee irraa qalanii, gaafaa waliin irraa qalaniiti matatti godhan. Gonfa jedhama kun. Achiin duubatti eegaa sirna kana dalagan. Sirni dalagan kun lafti sii dhagayi, waaqni sii dhagayi, lafti sii dhagayi, gadaan sii dhagayi, gadamoojjiin sii dhagayi, malkaan sii dhagayi, tulluun sii dhagayi, kun marti sii dhagayi, kun marti waan eegaa waamatan jecha. Maal dhageette? Rabbiin namaa dhagaa, rabbii tokko jedhama. Waaqeffataa waaqa tokkochatti amanaa warri jedhu dogoggore. Waaqa tokkochatti amanaa sun kijiba. Waan amma islaamaan itti dogoggorsuuf itti karoorsan malee. Kanaafuu lafti si dhagaye eega jedhe, odaa nuu tumsi eega jedhe, mee waaqni tokkochi jedhan sun kan qabu. Waaqni kan jedhan kunillee maali? Inni samii gurraacha kana, gurraacha garaa garbaa jedhan. Gurraachi garaa garbaa maali inni? Rabbiin si uume gurraacha bifaan. Garaan isaa garbaa bishaanii. Wanni jedhanii waa gurraacha garaa garbaadhaan kan samii kan wallaalanii waa gurraacha garaa garbaa jedhan. Waaqni akkamii rabbiin ta'a, maqaa rabbi ta'a ammoo? Allaattii waaqa gubbaa bararti. Rophilaa waaqa gubbaa barara wayita jedhamu rabbi gubbaa barara jecha. Mee asirratti haa ilaallu. Kanaafuu dura wanni xamananuu maali? Waaqa jechaa sun maqaa rabbi ta'aa fi hin ta'uu sani namuu adda haa baafatu. Gaafa allaattii waaqa gubbaa bararti jedhan, maqaa rabbii makluuqaa wajjiin walitti waamama yoo jedhame taate, sani sheekota ulamaa'iin nu haa himanii, jaraaf dhiisa. Maqaa tokkochaani waama. Maqaa rabbii 99 ka isa fakkaatu, ka sifaa isaa fakkaatu. Kana alatti sifaan uumaa tokkootiin walitti hin waamamu. Ulamaa'iin nu himna, ulamaa irraa dhageennee, ulamaa irraa barannellee. Nullee haa barannu, barataa tura jirra. Ani barataa. Barsiisaa illee miti. Diinii rabbii barataa. Kanaafuu hin barannaa, waliin haa barannu, waajiba barachuun. Warra islaamummaa irratti ani agartanii qiblaan kiyya tokkocha, Qur'aanaaf sunnaa rasuulatti amana warri jettan. Warri ammoo ayyaana warraa kana jala deemtanii aadaa teennaa kanatu Oromoo tokko godha jettanii itti yaatan. Tokko kana. Amma achi jalatti eeganaa moorallee laalan. Moora wayta laalan moora kanarraa waa fassaran. Moorri kun hidda mooraa kanarra laalanii, warra moora laalu jira, kanarra raagan. Raagni ammoo hoo ka woonna fuuldura ta'u himu jedhamu kun maali inni namni kun? Warra jinnii gabbaru. Warra jaarii moosisu. Jaariin maqaa qaba. Ka moosisan, ka sirban, ka dibbee kabalaa qaban. Qaalluun jedhamtu warra dibbee kabalaa qabu. Jara dhufee abbaa gadaa kana egaa waan ofii sirna ofii itti godhata. Achiin dubatti meexicha jedhaniiti wani dhaluu korbeessa re'ee kana irraa muraniiti harka godhan. Moora ammoo morma godhan. Egaa laalanii irraa raaganiin dubatti. Achiin dubatti hin sirban. Sirbi kun akkuma amma jalqabame kana diqoo caafii jira, maraallee miti. Odaa nu dhage sunsuma jedhan, sirballee miti, sunsuma jedhanii, irboora jedhanii, irboora yookaan wantolte, irboora yookaan wantolte jedhanii, akkasitti sunsuma jedhanii weedduu sunsuma malee sirbaa miti. Maqaan isaa akkana. Duuba.